Bilbila keessan yommuu fayyadamtanitti advertisementii yookaanis immoo beeksisoonni garaa garaa sekoondii sekoondiidhaan gara bilbila keessanitti dhufuudhaan namoota mataa isin dhukkubsee fi har'a furmaa isiniif fideera. Kanaafis immoo seetingiiwwan ajaa'ibaa lama an isinitti agarsiisuu qofaadhaan bilbila keessan irratti advertisingiiwwan yookaanis immoo beeksisoota amma ammaa dhufuudhaan isin jeeqanii karaa salphaa ta'e ofirraa bilookii yookaan immoo dhorkuu ni dandeessu. Kanaafis duraan dursa namoonni gara chaanaalii kanaatti dhuftanii YouTube chaanaalii koo subscribe gochuun akkasumas illee viidiyoo kanammoo laayikii gochuudhaan isteeppii isaa hundaa haga xumuraatti hordofaa. Hunda isaan hordoftan taanaan wantiin isinitti agarsiisaa jiru kun bilbila keessan irratti isiniif hojjechuu dhiisuu danda'a. Kanaafis obsaanii hagam viidiyoo kana xumuruutti haga xumuraatti hordofaa. Gara viidiyoottis yommuu seennu akkuma argaa jirtanan bilbila saamsiingii irraan isinitti agarsiisaa jira. Garuu immoo seetingii aan isinitti agarsiisuuf deemu kun bilbila kamirrattiyyuu Tekno yoo ta'u Infiniksi akkasumas illee bilbila kamirrattiyyuu waan wal fakkaatuu fi ati bilbila saamsiingii irraa nutti agarsiisaa jirta kan keenya irraa nuuf hojjetu jettanii yaaddeena. Kanaafis duraan dursa wanta isin gootan jalqaba irratti gara seetingii bilbila keessanii haala kanaan isinitti jechuudha. Sana boodas gara seetingii bilbila keessanii erga seentanii gara gadiitti gadi ni buutu. Sana boodas gara gadiitti yommuu isin buutanii Google kan jedhu haala kanaan ni argattu. Kanaafis iddoo Google jedhu sana al tokko kilii gochuun keessan seentu. Gara Googleettis yommuu seentan akkuma argaa jirtaniin wantoota garaagaraatu argama. Isa keessaa RC, Autofilii, Backupii fi wantoota garaagaraa gadi nuuf tarreessee jira. Garuu kan nu barbaachisnuun Ads kan jettu jalqaba irratti kan argamtu sana waan ta'eef isii al tokko kilii ni goona. Sana boodas isa keessas yommuu seentanii haala argaa jirtaniin Reset Advertising ID, Delete Advertising ID akkasumas illee Enable kan jedhu gara gajjallaatti haala kanaan nuuf ka'ee jira. Garuu isaan keessaa kan nu barbaachisnuun Delete Advertising ID kan jedhudha. Kunis akkuma argaa jirtanii Apps can no longer use this advertising ID to show you personalized ID jedha. Kana jechuunis bilbila keessa irratti erga isin seetiin kana sirreessitaniiti appiiwwan garaa garaa irratti advertisementiin amma ammaa dhufuudhaan ID keessan fayyadamuun dhufanii isin rakkisanii kana booddee appii bilbila keessan irratti dhufuudhaan isin jeeqan jedha. Kanaafis isa al tokko advertising ID sana kiliikii ni goona. Sana boodas gara peejii kanaatti nuuf fida jechuudha. Gara gajjallaatti akkuma agartanii barreeffamoota garaa garaa nuuf ka'ee jira. Akkuma isinitti hime gabaabaatti advertisementiin bilbila keessa irratti ergamaa turanii akka isaan hin argamne kan isiniif gochuu danda'udha. Kanaafis iddoo Delete Advertising ID jedhu sana al tokko ni chukaasni jechuudha. Yeroo sanaa kaasee haala argaa jirtaniin Advertising ID Deleted nuun jedha. Kana jechuunis lammata bilbila keenya irratti karaa aappii bilbila keenyaa yommuu daataa bannee fayyadamnu advertisementii yookaanis beeksisa tokkoyyuu bilbila keenya irratti dhufuun hin jeequn jechuudha. Kanaafis amma immoo seetingii isa lammaffaa deemee sirriitti agarsiisu. Seetingii inni lammaffaas garuma seetingii bilbila keessanii seentu sana booddees connection kan jedhu jalqaba irratti kan argamu kana keessaa haala kanaan ni seentu. Sana booddees gara gajjallaatti more connection setting kan jedhu keessaa haala kanaan yommuu seentanitti gara gadiitti private DNS kan jedhu haala kanaan nuuf fida. Garuu immoo namoonni bilbila kanneen akka Infiniksii, Tekno fi kanneen biraa fayyadamtanii haala kanaan waan isiniif hin finnee fi gara booddeetti ni deebitu. Sana boodas gubbaa irratti iddoo sarchii godhan kilii gochuudhaan private DNS yookaanis immoo DNS jettanii haala kanaan barreessuudhaan DNS jettanii barreessuun sarchii ni gootu. Sana boodas yommuu isin DNS jettanii sarchii gootan private DNS jedhee haala kanaan isiniif fida. Kanaafis private DNS kan jedhu sana keessaa haala kanaan ni seentu. Sana boodas isa keessa seenuudhaan ammas private DNS kan jedhu sana kiliikii ni gootu. Akkuma argitan jalqaba irratti gaafasin isa tuqtanii automatic kan jedhu irra jira. Garuu immoo kan nuyi irra kaa'u qabnu private DNS provider hostname kan jedhudha. Kanaafis automatic irraa gara private DNS provide hostname kan jedhutti haala kanaan jijjiiruun iddoo gajjallaa irratti waa barreessan gaafa ni nuuf banu. Haalan isiniif barreessaa jiruun dns.edgar.com jettanii haala kanaan barreessuudhaan seefii ni gootu. Kana jechuunis bilbila keessa irratti private DNS fayyadamaa jirtu waan ta'eef weebsaayitiin kamiyyuu aappiin kamiyyuu
gara bilbila keessaniitti advertisementii kana erguu hin danda'u jechuudha. Egaan viidiyoon irra isiniif qabadde kana fakkaata ture. Akka isin fayyadu irraa barattan gaaffiin namoota hedduu keessanii akka deebi'e abdiin qaba. Ammas viidiyoo ajaa'ibaan haga olitti deebinutti immoo subscribe, like gochuudhaan ni eegama.